Osoo na dhageette badhaadhuma alaga ana alagaadhami. Situ akka godhee jedhaa jirtaa naanu. Laa yaa kimiyaa teenya. Obboleessa kiyya. Yoo isii dhageette anas dhageette. Waan kana- Kalaas niin godha waa takka inni hundaa'u maali tun? Waan kana ni nyaatta gara. Maali tun silaa wanni? Wanni tun dawaadha. Maaliif du'a waan du'aa ta'e natti? Dawaan taateef moo? Wayaan eessumaa akkana ta'e yaa waa. Akka ati qajeeltu wanni tun dawaadha. Dawaa tana ni Ana nyaatta. tanaa achittuu niin qajeelaa obboleessa. Ni garta akkatti bareeddi. Laa niin qajeela. Obboleessa kiyya yoo kan waan biraa qabaattu taates yoo akkanaa fi caalaa walitti hin deebine kafeetu taates amma dhugaa bahii natti himi. Barraan si godha muudu'a kanarraa. Ani Anaa xariiqa kiyyaan jala deemee akkaataan caalaatti deeffadhus akkaataan ati caalaan walitti dachaanus anaatu itti deebi'a. Waan dila kana wanni akka laffoo jiruuf hojiiti jetti dhabee. Maaliif duba waan dila kana galmaan gahuu dadhabde na wajjin? Anuu kama taana na ogne ka gartee achirraa kaasee ilaan gammaan tanaa kana si wajjin deemu jiru. Hanga takkaan an Rakkoo dila dhukkubsachu kana. jiru ni beektaa? Hanga takkaan dhukkubsachu jiru aynabuun ba'uu sanirraa hedduu takka na dhukkubu jira. Ana sin aynabuu sana lubbuu si kuchisuu dura dhaabbachuu saniif anti yaa'uun hin dhukkubne. Sii barte jira kana duruu dura dhaabbate. Sullee bar rakkoo biraati. Akkam rakkoo biraati? Sullee rakkoo biraati. Akkam rakkoo Maali? biraati? Intalli tun bultii isaanii keessa rakkoo qabdi jee. Hmm? Rakkoo qabdi jee isiin tun Rakkoolee haa qabaattu. Mee dhagabbaas yoo hin siima. Nuti Nutuu wal qulqulleeffane wal qulqulleeffane. dhaga'i nama walii galee wal qulqulleeffataati dhaga'i wayin siima. Naafi atii kun arra gurbaa alagaa kana jidduu keenye aynabuu ajjeesuudhaaf maal arganne mee lubbuu Kanumaan namaa nu basaasaa baasuudhaaf. jiruu isaa akkanaaf itti walafaan deemnuu ka dalaga isa. Harka garaa jalaatiin caalaa hojii jiraan isaa inni. Naaf dalagee nu Bakka irraa dhufees ni beektaa bakka irraa dhufees jara bira. Naaf dalagee Isa ka waan kana hundaa dalagu jiru irraa. Isa ka jara biraa dhuferra ati ka obboleessa kiyyaatiititu irra natti akka nama isaan biraa dhufee natti fakkaata. Bara utuu argitee mi basaasummaa akka ati jettu kana qabaadde hin dheessu bara. Akka nan barbaadu Maaliif beektu dheessa? jarri dhimmi na barbaachisu illee hin jiru beekadhu. Jara ma- Wanni isa jarri na maal barbaadan? barbaadaniif hin jiru. Amma silaa Rakkoo yeroo san obboleettii teetiiti. isaan na dura bee. Eh? Mana kana keessa Isii jara lafa barbaadu barbaadu deeman. Amma osoo amma deemee guyyaa sana osoo Osoo jala akkana na liqimsee na udaanani illee jarri san gurguddaa hangana gaggaarii garte. An deeggar- Isaa duran isa ka dawaa kan ta'e. Silaa si Guddinaa meeqa fedhe naa Silaa kayu. Silaa si Dhiira fedhe kiyyaa dhufraa dhoofa beekadhu. Garaa Wanni Firaan dhorkan silaa illee silaa isaan kana hundaa walitti firaan dhorkan. Maaliif hin dhorkin? Isintu dura dhaabbannaan irra godhu jiru. Maaliif Isiis hin irraa hin tuqin. dhorkin? Isiis hin Maaliif tuqin. irraa hin Alaas hin dhorkin? tuqin. Ani anaaf yaatanii malee maaltu jaa hayyee. Maaliif irraa dhorkuu dadhabdee? Maaliif irraa dhorkuu dadhabdee? Wanni firaa dhorkuu dadhabeef si tanaan dhabee. Si tana je'eeti malee an silaarra. Silaa halkan silaa waqta isaan seenan sana. Akkasumaan ammaa kanumaa hama. Hammeenya kee bar maaliif sitti aaru jira? Maaliif na booda baataa? Ustee hin teessu ulaan cufamtee jirti. Maaliif na booda baataadha? Sati kamiyya ati yoon si biraa gabbee gara cal jettee teessee jechuudha bara. Eh, Cal jetteellee haa taa'uu baattu. Hulaan ati bante tun bara. Obboleessa Hulaan kiyya taane yaa yoo isaan yoo nama obboleessa kiyya mataan isaa fayya qabaa gamanaa gamana ofirraa laalaa maamata kami dhufu jira yeroo na biraas dhufu. Arra silaa si taatee irra bultii tana kan bultiin tun bultii si taatee ati kan na wajjin deemu jiraate qaatana jalaa deebite silaa irra dila kana akka hangaan si hojii kan dhaabbee jiru kana garteemi an silaa jaartiin tiyya kan na garuu jiraateen bultii keetti kan derramu jiraate qaatana dubaa deebite ati. Onnee akka xiyyaa tanaa hin qabdu. Gabbeetu si laalloo osoo si taate kam naan jettu. Sila onnee qabaachuun Sababni alagaa islaamuuf maal itti nuunnuudha? nama ol lolaniin tokko fuudhanii alaa fidanii mana ol naquudha onnee Ni qabaachuun. beektan boo dhiirtota tun gisee wal afaan dhufte lubbuma walii dabarsite malee. Yaa ofirraa dhoogi yoo. Caalaan masaanuu Ofirraa dhoogi. Masaanuu keeti caalaan maali? Masaanuu keeti moo maali caalaan? Akkamitti ilmi soddaa kan intal namarraa fuudhe akkami gurbaa soddaatu moo? Tumicha moo? Eh? Kalaxa keessa tumee waa Akkami takka osoo waa kalaxa fedhe takka hin hin qabaadhe dubbatin namni Situ tokko karaa hin jirre kaa. Akkamitti garaan jira? Sila amma maal nama olla of Atillee dhageessu. akkamii taasa? Situ karaa hin jirre. Obboleessa kiyya akkamatti dawaa sii kannu? Ati karatti yoo Dawaan qajeelte. hanqinni siin jedhe. Dawaa si maama dhaabbu. Dawaa sii kannu. Hala dawaan hanqinni. Maal ta'e? Dawaan hanqinni. Takkaa dawaa sii kannu. La, an Takkaa dawaa waan naan nan godhi siin je Ana amma mallee booda siin jedhe godhu. dawaan hanqinni. Dawaa siin godhuumi Naan kennin waan dawaa. nan obboleessa kiyya godhi siin je godhu. Ganaan eegantu Ittiin bakkaan jiran an si mallee kaaye. godhuun. Bakkaan an si kaaye san na jala gabba'uu keeti kalani. Bakkaan an si kaaye san na jala gabba'uu dhabuu. Niin bahaa hin ba'uu. Ni baata taata. Dawaa ta'e dhuudeetuma akkanii isin baane ta'e jettee as teessee waan ati barbaaddu asi sii fida. Ani Laa, siis miidhuu ani hin waa fedhu. takka hin barbaadu. Maaliif sii miidhuu hin feene? Atii kun arra obboleessa keenya. Arra silaa badala ati gootu namni biraa naa godhe irraa hin dalaga waan hin godhu naaf beeka. Akkuma inni jedhu kana oduu Fanniseetiin jala ta'a silaa. Guyyaa duraa sana oduu na wajjin dhufanii ee Maammadii akkana godhe. Awwani dheessee galee wanni argitee Arra san silaa jalaa maammata miliqee si galee akkaan hin beesan jecha amma maammanna ati jettu booda kana bee agartee arra maammata harkaan isa hin dhiiftu fidee turee dhufee barate. eega. Arra maammata Yaa harkaan hin warraana dhiiftu. taate malee. Osoo akkasii taate Silaa kana gara taate seenan san kan. ka gartee alatti harkatanii jala dhufan san. Silaa Mahammad dabarsanii tuma manni itti jeemu jiru san gartee isarra deemaa mana kanatti ol seenan malee. Awwee akka farda jaamaa Waan biraan osoo taatanii na jala seenanii ol na jala faana dhufanii ol seenan malee. Maamma sammuun Kophaan deema hin ati miilaan dhiyeessu deemte ati miilaan deemte maamma Aboo sammuun taban deema. taban Akkamitti sammuun deema? Maamma Ofitti illee sammuun taphatteeti deema. isitti Ati illee miilaan taphattu deema. maali naan jedhu. Arra ati namni na kasaarsise obboleessa kiyya kasaaraa tana atiin na mude'an. Yoo dhugaa feete awwalaas na kasaarsiftee mana kiyyarraa na baaftee na bittinneessite. Tabantaane lubbuu namaa Arra haareetti maas hayaatu kiyya. Lubbuu tee tokkoffaa lubbuu Cilee tee daaraa Nama akka feete taate malee Cilee daaraa uffatte na bultii goote. teetitti si deebisetti hin caalaa dura deeme caalaa Kalaas laayixee bultee jira as laayixee. Akkamiin laagamte? Awwala laayixee akhiraa as laaqu Eina jirta. boosoo qeensarraan cabsin bar mana deebiste. Ati. Wayin barbaada akka inabuun deebitu. Ganaan inabu sila asi waa meeqa dalaysiisuu deema. Barbaaddeeti qaabaleetti silaa barbaadu baatte. Deemteetu Obboleessa kiyya inabuu fuudheetiin gaara keessa geessee hallayyaa keessa kaa'ee achitti dhiisuu deema inabu. Arra silaa ati nu biraa gad deemuu baattee asoo adda ba'uu baannee bakka deemtus waliin deemnee bakka teenyu waliin teenye. Jarri kun intala tanaan nu harkaan fuudha. Akkatti nu laallatan. Ati kaa humnitti teenye sila irti ni beektaa maal nu deemtee deemtaati. Intala fuudheetiin intalaasif jalaa yaanee dirqama intalti bakka ijoolleen deessanis Arguu arguu qabdi. qabdi. Deegii fi fajaajoyteefillee ijji ni gartii bara. Hayi. Fajaajaan maal agarti iji maal agarti qalbii haa ta'u agartu. Dhiirri isii dalagu jira bara intala akka isiin fajaajoytuun godhe malee akka isiin ijaan waan agarren goone bara ijaan ni agarti. Amma duba an badiin tun teessani agartee. Badiin tun ati hidhamu An garuu qabda. alhamdulillah hin jechu jira. Egaa Bakkuma hin rabbiin fajaaja'u. gartee mi. Obse immoo wayii sii kanna. Waata kana kennan. Alaa khalaas khalaas. Waata kana kennan. Hin barbaadu. La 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 hin danda'u. Hin danda'u yaa qimaa ta'e. Loo somaat. La halliin ta'e. Maama rabbii iji narraa dhorke. Narraa dhorke. Laa waan obboleessi ta'e Narraa la ani hin fudhadhu. narraa- Khalaas niin qajeela. Gara nyaattuun si nyaachisuu deema. Arrata ajaa'ibaa. La Bakka. la. Achirraa ilaali. Ani qaama ija kanaa beekaa miti. Waan isii qabdu haa Ganaa faayidaan ta'u waan ati natti nuti noo nyaadhan. Natti kanneen. Taanumaatiin akkasi godhuu deema. Guyyaadhaan if hammaastanii. An duraanuu shakkii waa shakku keessa waan ati naa kennitu malee waan biraan nyaadhu miti. Arrammoo eega dawaadha naan jette duraan dawaa jettee naan kennitu nyaadhu obboleetti yaa. Hayyee hidhami. Ganaa namaa irraa waa nyaadhu hin qabu. Hidhami taa'i. Ni na dhama kalaa ta'e. Hidhami. Hidhami, Hidhi maammatoo. hidhami, hayyee. Hidhi. Hidhi maammatoo cakkii. Harka dudubatti hidhi. Viidiyoo. Ati nani dhibboon. Qabadhu nyaadhu. Khalaas khalaas. Nyaadhu. Khalaas Qabadhu nyaadhu. Hidhaa diddaani nyaatta waan tana. Hayi. Nyaannaan isati harkaa qabadhu kan jiru. Saayilaantii taatette. Jamaana loltameen. Ah. Maqaa hamaa naa buufte anillee obboleettiin obboleessa hiitette isin haati xiyyoon agarte maal naan jetti. Abbaan kiyyoon arke maal naan jaa. Ati maal siin Obboleessi jette kiyya na abbaa? dammaru jira. Dammarri ati na dammaru jirtu irratti hidhaa tana sii qoode. Akkamirraa laal? Akkana gurbaan baana dura na hiite mukunis booda akkanuma daran na godhu ta'a. Silaasiin toms Anaa maqaa Sas gurbaa ilmoo kana boo. kana na goote. silaa nama biraa naa Waan kana taate. ayyee kanaas waan kana cimaa irra. Arra sina taate malee silaa nama biraa taate. Wallah farsaa siin ajjeesaan siin jessa silaa nama biraa naa taate. Dhuguma si dadhabsiifatinidha. jaalatu obboleettiin teetuun immoo. Arra kaniin fursaa sii kan akkamittuu akkana jetta. Arra silaa badala obboleessa. Bara bulaan takka namni wanni namni maal nama dhageenye akkamitti Lakkaa dhalkan keessa kasaara. Argitee viidiyoo jara gadhiisan. Lakkaa odoo Alagaan keessa odoo akkas si jala deemanii odoo bakka alagaan si irraa ajjeefne keessa jeessa. Fuulanii mana si jala dhufan. Ilaa hanga yoomiitiin akkana jiraadha si wajjin. Alagaa taatu ofirraa hin fageessa achi ari'a. Kan eessatti ari'a. Yoo ari'as amma hidhaa tana akkana teessa. Ati qaceelte taanaan akka asii hiskaate An qaceele kalaas ganaa bar qaceele waa takka. Akka asiis- Waa takka asin goone ni sin goosifne. Akka asiis karaa tokko Naguma hin na diliin irraa deemne. dhiqa jirtan malee. Akka ati karaa tokko hin deemne. An siifin laffa'u jira siifii wareegamu jira. Silaa naa wareegamu jiraatte gurbaan alagaa kun naa yaadeeti hayyee yoon intala tana jala kaanee gurbaan kun maal fadhe si kimiyaa naan jee odoo kaameeraan seerin kimiyaa si wajjiniin deemaa ijoollee tana gudeemtuuni naan jee akkasitti hin na jala hin deeminii taa'ii asitti eeynabu eeydanii obboleessi kee bira taa'uu isa narra wayyaadha inni ni jee si amanee inni nu ati si quban qabu hattuu guddaa obboleessa kiyya saariqa. Obboleessi kiyya kan badumaaf qophaa'eetuma akkamittiin obboleettii tiitina Duba katuma nama raachuu feetamu akkam ifa ajjeesuu Kaidhamuu sanumaa kasiyecha. ifa ajjeesuu Kasiyecha rakkattuu sanumaa. Kaidhamuu sanumaa. Duba anuma kana maalumaatu kana rakkisee. Akka malee khilaafa obboleettii teetii dhiiftee kanatti sirraaye. Tasiin jedhaa jiru. An sirraayee. Akkas malee namallee ofirraa dhooguu Yoom hin dandeettu. sirrooyte? Ofirraa Sirraayan. Yoom sirrooyte? Laa laa sirraayan kana narra dhiisqa. Kan natti godhin. Kana gunaatte Natti ni fayyita. Natti godhin hin jedhan. Akkam taataan si godhu baadde. La kalaas sirraayee bar sirraayee tanumaa jirtu Haala sirraayee. asii dhamaanaa taa'u. An irraa laaffisqa. Hin laaffisin hidhaarraa. Hidhaan hin laaffisin hin laaffisin Mahammad. Laaffifte taanaan badala sa'aatiitu hidhama. Ayyee ayyee. Obboleessa kiyya irraa hidhaa laaffifte. Nama hidumaa Obboleessa kiyya jirtu karaa bishaan kana xaliila fidee- yoo baasin obboleessa kiyya bakka tanatti. Bishaan xaliila obaaftennaan achitti hammilata. Bishaan obboleessa kiyya dhuguu hin qabu. Qoonqoo nyaachuu hin qabu obboleessa kiyya. Ambar jarummaa sun yoo viidiyoo tana ilaale obboleettillee akkana gootii. Kan jedhu san maaliif jedhanii. Ganaan godha obboleessi kiyya hanga bayyanatee hirriiba kanarraa ka'u takkatti ganaan irraa dalagu jiraadha. Waan nuuf lee rakkoo. Ambar kalaas waa takka ganaa isin wajjin hojjedha. Amma narraa laaffisaa kaa. Laaffisi Maammat irraa qixaaxa kee barta. Of bari boo. Ilma namaatiif ani raammata hin godhu. Dirqamaan na goosisee fi nan ganaa maali? Dhalgaa kiyya taatee maaliin godhatee dhiiga kiyyaa dhiiga kana eessaan firraa geesse arra foon kiyya kanaan if muraase muruu jechuun. Tanaafiin hidhaa tana sii qoode. Namni akka diina ol kennuun hin ta'a. Gartee mee maam Abbaa mee ani kee akkamiin goota. ta'e fiin ajjeesaa maamma? Laa laa. Akkamiin ta'a? Sirrii hin jirtu. Mee Sirrii kaan hin ta'u jirtu natti ilmoo himi. dhiiraa taate ambar irra guddaa kan jedhaa jiru gabbayee baluma sanuu siyuuyyuu laa halaalu dhugaadha. Eh? Maaliif ofirraa hin laalu? Maaliif ol deebita asitti? Hin Akkamatti- kottu achi. Eessuma qonna irraa baase. Hin kottu achi. Hmm? Keekiyya. Hin kottu achi. Maaltu si ol deebisee? Daa qonna irraa eeg. Qonna irraa eeg. Daa'imti sirraa hin Qonna irraa humbeetu. eeg daayyee. Daa'imti sirraa hin Daa'imni sirraa humbeetu. hiitu hin jirtu. Keekiyya. Qonna irraa eeg qonna irraa eeg. Abbaa fedhatee ati sirraa ni hiiku. Qonna irraa eeg. Miila kan isin hin dandamatte afaan kee olii qabii taa'i. Hidhaan tee silaa miila siiti dhee Amma irraa bareedaadha. xiqqeessa qaba amma. Miila siiti ta'u Irraa xiqqeessa. hin hiikirraa maammatti. Hiifinii. Bara kaan siin jee bishaan xaliila hin dhuyduun siin jee baratin. Bishaan hin dhuydu qoonqoo hin nyaattu. Sii galtee hanga takkaa ramzii as naa fiddee caalaa as naa fiddutti. Murtiin murtii. Akkam irraa laalta? Dandeessaa tana godhuu. Jaramo. Takkaa caalaa mana kana naa fiddee takkaa ramzii mana kana jara lameen irraa tokko naa fidda. Akkuma deegata guyyaa duraa fidattaa fidu. Akka itti fiddu siif beeka. Feetu ajjeesii fidi. Akkaataa itti fiddu sumaatu beekaa an anumaa hunda An silaatu bakka naan jette egaa sun asitti hin qabee siin eegaa mi caccabsee. Si taate malee oduu dubbiin tun akka ana jala si jala deemanii dhufan kana ana jala deemanii dhufani. Silaa Ana harka beekta. allaa silaa Kam jiru? silaa shuquti si dhaamsa matatti. Eega. Shukutii si dhaam. Silaa Addoo. maammadi shuquti dhaamsita. Yaa bu'aan. Kayan hin ciisin. Kayan Akkas hin deema ciisin. deema deema. Hin Deema ciisin. kaameraa duratti. Sirraan xiqqaatati kaameeraan. Mm. Si xiqqaate kunuu. Silaa kan kana daranii si godhuun qaba. Keekiyyaa. Qonna irraa eeg.